Ammoo mul'atu maal godhaa inni hayi. Maal dalagaa Ee lakkaa Akkana jedhaa jiraa. Jaarsa ijoollee abbaa meeqaa? Asli wallahi saaloon hin baatee daladda malee hin ta'u maal godha sun. Push-upii godhaa jira bar. Asli push-upii laal. Guyyaa takka yoon push-upii bu'ee beekanni. Maal bu'een beekne maa? Takkaa fuudhe jedhaa irra salphadhu. Kootu laal. Seeraan mul'atu ture maal abbaa kee? Ee akkasii kun. Jimbiilfatee moo kana haati seeraan Maal godhaa beekti? Asli. Akka ibsaa kana akka ibsaa kana mul'adhu asli, please. Akkana hojjedhu. Ila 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 jilba isaa, ila ila jilba, ila jilba. Ila ila jilba. Rabbi sodaan miti. Wallahi siifiin wal biratti caaraa Dooktar DC. Mee. Wallaa kana rabbi kakadhe geetaa Wallaahi jiru. waa hojjedhu. Asli wallahi kana geetaa jiru ni hojjeta. Torba. Saddeet. Ila iddoo cinaa, iddoo cinaa, iddoo cinaa. 18. 18. Ergaa. Liif maal si ta'e beekte? Yeroo darbe gaafa raajaan duukaa dhufte fagootti gaafa si ergu jechuudha. Bareedina kee irraati kan ka'e ijji koo torbee tokkoof homaan argine siin jechaa jira. Kan si ajaa'ibu onneen koo immoo jechuudha nama akka keetii dhabuurraa kan ka'e gara fuulduraatti waan waa argu natti hin fakkaatu. Amma garuu mata dureen ani si barbaadeef har'aaf waa'ee onnee koof miti. Maalinni kilabni Manchester United jechuudha. Dadhabbinni guddaan isa mudatee jira. Yaadi, kilabni Premier League 20 nyaateeru. Champions League 3 nyaateeru. Akka itti kufee abbaan fe'e gaafa karaa irratti itti qoosaa oolu. Baay'ee waan na aarseef jechuudha. Deeggarsa funaanuuf kilaba kanaaf tattaafachaa jira. Maaliin hin jettu? Maaliin? Beekta kaa sagalee koo kiilolee kanaan jechuudha. Sirba ajaa'ibaa hojjedhee deeggartoota United warra du'anillee kaasee, warra otoo jiruu immoo du'es kaaseen jechuudha. Akka kilaba kana deebisanii deeggaran gochuuf jechaan jiraan siin jedhe. Kan si jaabu maafa kan uffadhe sitti fakkaata? Kan Arsenaal. Maaliif uffatte? Deeggartoota Arsenaal fakkaadheen kan Arsenaal gara Uniteditti fiduufi. Mindii kee kana osoo hin dinqisiifatin hin darbu. Irra deebiin haa rukutee. Kanumaafi kanumaafan akka moodeela taatee muuziqaa koo irratti hirmaattuuf si taasiseen siin jechaa jira. By the way, filannoon kee sirrii akka ta'e mirkaneeffadhu. Of course, ani bareedduudha. Hin beekama. Beekamaadha. Maal seete garuu? Ani kilabii Manchester United jecha aarsaan kaffallee hin jiru. Aarsaa hammana hin jedhamne tokko hin kaffalle. Maal seete? Gaafa Manchester tapha qabu ex koorraa qarshii fudhadhee bettingii qabsiiseen taphadha ture. Gaafa hundaa akka nyaatame, gaafa hundaa achi gara manaa galgaleessiin gala tapha laalee ex koo wajjin fightii hammana hin jedhamne, fightii guddaa, dhumarratti Gargar baatani? Walollee cut cut naan jedhe. Baga gargar baatan kottu. Kana booda jechuun si faana ta'ee muuziqaa akkaan baase Manchester United miti Oromoo United uumuu dandeenyaan siin jedhe. Dad dhuftee moo? Diina wajjin mana kanatti gala jechuudha. Sumaa dhadhaa gurbaa diinni kun. Sumaa edha. Situ narratti gurmeechaa jira jechuudha. Aha, Dad, gurmii isaa deeggartoota Manchester United jettaa? Ana ka maaliif? Kilabni kun bar kilaba guddaadha Dad. Kanarraa ani bu'aa guddaa nan argadha. Kilaba kanatti deeggartoonni isaanii deebi'an jennaan akka biyyaattuu bu'aa guddaan hin jira. Gurbaa. Intalli kana har'aa mooraa koo jeeqaa turte uffata ati uffatte kana uffattee jirti. Jetta miti Dad. Intalittiin jechuudha. Intala sitti hin fakkaanne. Ambar gaafa isheen dhuftee argeera. Nan laale fagootti yeroo laalu meeshaa muuziqaa natti fakkaata. Kun immoo gitaara taate. Gitaaratu lukaan deemaa jira jedheen ishee ilaaleen jechuudha. Achi booda ani koo gaafa waa'ee gitaaraa yaaduun jalqabu. Muuziqaan immoo beekta kaa dafee naa dhufu. Walaloo barreessuun jalqabe. Walaloo barreesse barreesse barreesse. Yeedaloof gitaaritti fudhadheen tina rukuta jedhee gaafa ishee qabachuuf hin jedhu. Isheen hoo'edaa. Ani isheen na gooteedha. Luka koo lamaan gidduu. Walaan matan. Achi booda jechuudha. Luka koo kana lamaan gidduutti ho'insi uumame jechuudha. Voolkaanoo eertaallee akkanatti hin danfineensi. Doctor, please nurraa bahuu hin dandeessaa? I'm so sorry, Doctor. Achiin osoo dhaadachuu baattaniiti baay'ee nutti tola. Thank you, thank you lubbuu. Amma yoo Dhaadannoo keessan kun Amma family ibsaan isin sodaachise jechuudha. Bakka lamatti lolaadhaa barsanuu asitti achitti asitti achitti. Ee wallaahi. Amaanaa eegaara. Ee wallaahi. Yaa. Odoo siiti amma amaanaa kana hin nyaatan inni bira kaayataniitu eegaa jira laa. Taa isaa sodaate. Muka duwwa. Family. Ishi tap tap. Namoonni dura gaafii qabdan sun Tap tap eenyu inni? dursine hayyee. Deemu? Tap tap dhaqqiseen dursine. Barreessime barmaan nan jettu. Ayyee tap tap dhaqqiseen dursine. ልናሸንፍ እንችላለን። Dadhabanii jiran amma. Amana. Tokkochi tokkochi mumini gogaan kophaan bahu dadhabanii jiran amana. Tap tap dhaqqiseen dursine. Tokko lama sadii tokko lama sadii tokko lama sadii tokko lama sadii. Dabiliga wal gargaaraa odan. No, akka isaan fedhan uumani. Mana keessa achi deemtee. Maal kun amma kaanee akkam ta'a? Lafaa katanii Lukkuu kaameraa gabaa baasna. sirreessitanii lafaa katanii kaameraa sirreessitanii lafa keettanii irra teettan. Lafa keettanii jechuudha. Lafa keettanii teettan. Yookaan ammoo bakkuma teettan kana kaameraa ofirraa siisa akka mul'attanitti jechuudha. Kunulaan KFC namni beeku ni beekaa KFC qullaa jira kunulaan. Ibsaan janaana qullaa mormumaa oliin natti mul'atu. Faayidaa Barra inni qabateetuma deemaa raara. Sultaan. Taayigaa ni haasofna qophaa'e. Nuti waan Darabee bulle. waan baadiyyaa baadiyyaa kana dhiirri warri dhiiraa baay'een beeku akkam. Aboo amma isin Adabbii kana hin tolchu. Akkuma nama waanuma bakka Teettanii bargarii bitee gurgurtan deemu laala jiru. hin biraa miti haasayaatiin akkasii bakka mee amma daftara naa geetti maal godhamee waan akkasii qumaarii fa taphattan lukkuu gurgurtanii fa qumaarii taphattan. Maal kun hin ta'u? Eeyyuwa. Aqoo yaanis koofiyaan godhaa jiru. Lukkuu akkana godhaa deema. Lukkuu gurgurtanii qumaarii taphattan. Lukkuu gurgurree qumaaraan taphanna ibsa. Jalqaba yees ilaala. Ibsaasa lukkuun beekamee Okay, qaba. geemii haa qabu. Geema kam yayyee. Yaa, guys tap tapii 400,000 seenaa amma. Family tap godhaa ka jabaadhaa. Gama 400,000. Ibsa. Eh, aboo. Amma Eh? lukkuun meeqa isaa amma? Ni ta'aa jira. Wallaahi hin beeku anillee achuma deemaa jira. Akkami meeqati waa dhageette? Filima bareedaa tokko beejaan ilaaltee mana viidiyoo filmii ilaalla. Gisee lukkuu gurguru. Roobee taajaarii kiyya sama birrii tahanaa fi lukkuu tana gurguradhee galgala achii wal agarra. Saayikilii roofnu saayikila lukkuu gurgurree saayikila roofnu har'a nama nama tamaarsisuu jira jaa. Ati birrii lukkuu gurgurtu martu waan kana mara si geetti. Maalitti godhaanii bar warra jalaa fuudhee deemaa ni jira. Ati warra gurguri jeessu dhaqee. Lukkuu meeqaan deemtati? Tokko gaa kormaa tokko birrii 30 jaaramee. Duuba tokkochumaan saayikilii sooftee fiilmillee Inni laaltee. maal jedhamu?